Walaloo gabaabaa mata dureen isaa yaa dhugaa mee dubbadhu jedhu dhageenya. Yaa dhugaa mee dubbadhu. Irra keessa diimattee keessi kee hin gurraacha'u, dubbiin arraba keetiis namatti hin bitaacha'u. Wanta afaan hin dubbattuuf inni keessa kee tokko waadaa galte gaabbitee haaltee hin beektu gaaf tokko. Garaatti summii bahattee ilkaan hin addeessitu, dubbii keessa kee hin jirre namatti hin odeessitu. Kanuma keen jiraatta waan ormaan akkeessitu, isa tokko achi qabdee tokkotti hin fakkeessitu. Jaalalaan kunuunsita hundumaa ofitti qabdee, haqa jige mul'ista har'a keen kaastee dhaabdee. Wanti sirrii martinuu mana kee keessaa maddaa, yaa dhugaa warqee waaqaa ati hundumaarraa adda. Egaa ka'ii mul'adhu, afaan baasii dubbadhu, dubbii wal xaxee jiruuf ati furmaata laadhu. Murtee sirrii dabarsuuf ragaa namaan barbaaddu, somniif haqni wal makee wal keessa sirkaan badu. Wanti mataa dhokfatee rakkise ilma namaa, yaa dhugaa ilmoo waaqaa ija keettiin argama. Wanti karaa hundumaan dhageenyu nutti ulfaatee, gaafii fi boon jireenyaa sammuu keenya nu nyaate. Gurri keenya waan sirrii dhaga'uu dheeboteera, ijji keenyas waan gaarii arguudhaaf barbaadeera. Yaa haqa haqaaf duultuu al tokko nuu mil'adhu, meeshaa gaarummaa keetii guuttadhu nuuf mul'adhu. Iyya keenya dhaga'i waaqarraa nuuf birmadhu, cal jettee nu laalinii yaa dhugaa mee dubbadhu. Cal jettee nu laalinii yaa dhugaa mee dubbadhu. Yaa dhugaa mee dubbadhu.